Baga Rabbiin nagaan isin bulfatee sa'aatii kanaan isin gayatee isiniin jedha. Ergasii darsii keenya daqiiqaa 10 wahiitti yoo seennu, darsii keenya fuula yookaan safhaa 73 gaafii 135 irra jirra. Fuula 73 gaafii 135 irra jirra. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillah. الذي أعد الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، وأعد النار لمن عصى ولو كان شرفا قريشيا، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسين كينيا الرا عقيدان أهل السنة والجماعة waa'ee imaanaa keessatti maal jedhaa ka jedhu waliin ilaalla. Waa'ee imaanaa keessatti aqiidaan ahla sunnati wal jamaa maal ka jedhanu waliin ilaalla. As-su'aal gaafii 135: Maddaliilu, maaltu jira ragaani, alaa anna alqawla wal camala min al-iimaan, jechinii fi gochi imaanarraa ka jedhu ragaan qur'aanarraa maaltu jiraa jedha. Ragaan qur'aanarraa jechinii fi gochi imaanarraa ka jedhu maaltu jira ragaanii jedha. الدليل على أن القول والعمل من الإيمان قوله صلى الله عليه وسلم. Ragaan jiru gochaan illee imaanni ni argamaa, jechaan illee imaanni ni argamaa, ragaan jiru jecha ergamaa keenyaati sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Akki jedha rasuulli caalamaa sallallahu alayhi wa sallam: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Imaanni wayii damee yookaan 70 wahii jedhan, damee 70 wa'i. Imaanuma jechuun lakkoofsi baay'ina isaanii damee 70 wa'i. Bid'i jechuun 3 hanga 9tti bid'i jedhan, waan 10 hin geenyeen bid'i jedhan. Kanaafuu imaanni damee 70 wahii jedha. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Irra olaanaan sii jecha laa ilaaha illallah, Rabbiin malee haqaan gabbaramaan hin jiru jecha jettu kana jechuudha. Jechi kuni jecha wanni tokkollee itti qixxaatu hin jirre jechuudha. Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam alayhi salaam gaaf tokko, yaa Rabbii kiyya, waan ani ittiin sii kadhu du'aa'ee wahii naaf godhi jennaani, قل يا موسى لا إله إلا الله, yaa Muusaa, laa ilaaha illallah jecha jettu kana irra deddeebisii jedhii jedheen. Jennaani waan hawaasni ittiin hin kadhanneen kophaatti sirraa barbaadee jedheen Rabbii isaatiin. Rabbiin keenya akki jedheen: yaa Muusaa, لو أن السماوات السبع, utuu samiin torbaniitiif, وعامرهن, wanni isaan keessaatii fi, والأرضين السبع, dachiin torban, وعامرهن, wanni isaan keessaa gartokkee saxafaa miizaanarra kaa'amtee laa ilaaha illallah gartokkoon kaa'amte, لرجحت لا إله إلا الله, laa ilaaha illallahtu caaltii jedhe. Laa ilaaha illallah kun jecha ilmi namaa ittiin kufrii irraa gara iimaanaa seenu, jechallee ilmi namaa akkuma arra qulfii barrii manaatiin mana banatu, jecha gartee ittiin jannata banatanudha jechuu. Qulfii jannataati, qulfii jannataati. إذا كان صدقا من قلبك, waggaa qalbii keerraa dhugoomsitee laa ilaaha illallah jette, ابتغاء وجه الله, fuula Rabbiitiin barbaaduuf laa ilaaha illallah waggaa jette, laa ilaaha illallah kun jecha kalaamaan argamu, jecha illee samiiniif torbanii fi dachiin torbanii fi wanni sii keessa jiru marti isaa madaaluu yookaan mazzanuu hin dandeenye jechuudha. Kun imaanni jechaan argamaa jechuudha. Namni laa ilaaha illallah jedhe addunyaatti illee nagaa baha, akhiraatti illee nagaa baha. Addunyaa keessatti hin lolamu, seefiidhaan hin lolamu, qabeenyaan isaallee nagaa bahaa, horiin isaallee nagaa bahaa, maatiin isaallee kabajamaadha, dhiigni isaallee kabajamaadha. Akhiraatti immoo jahannam irraa nagaa baha, kabajaa guddaa qabaa jechuudha. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Irra gadiin immoo iimaanaadha. Waan gartee nama darartu karaarraa dabsuudha. Ilmi namaa gizee ammaa waan nama daru karaatti guura. Waan gartee garaagaraa karaarraa dabsuuni gadi gartee aftuu gadi gartee xiqqoo iimaanaatii jedha. Waan gartee namni karaa deemu gartee akka qoree karaarratti gatu, du'aalee beeyladaa karaarratti gatuun, akka gartee naannoo gariitti qoccoo dhukkubsataa fa'aa karaarratti gatanii faradoon dammaqee heemala gartee warra deemu gartee darbachuun siyaaraa yookaan hoo makiinaa labbaa galchanii karaarra dhaabuun illee waan gartee heemala gartee warra karaa deemu cinqurraa tokko jechuudha. Siyaaraallee karaarra dabsanii dhaaban malee karaarra dalga galchanii hin dhaaban. Maaliif jennaan konkolaachisaan inni karaarra dhufu hin dararama waan ta'eedhaaf. Ammallee waan karaa garaarratti hin gatan. Isiin kun gadi aantuu iimaanaatii jedhe. Isiin kun hojiidhaan argamte jechuun hojiidhaan argamtii jechuudha isiin kun. Inni laa ilaaha illallah jedhu immoo jechaan argamaa jechuudha. Idan iimaanni jechaan illee hin argama, gochaan illee ni argamee jechuudha. Al-iimaanu bilqawli wal camalii jennaan. Inna alladhiina aamanuu waggaa jedhu Rabbiin Qur'aana keessatti isaanowwan amana waggaa jedhu alladhiina aamanuu alladhiina nataquu bilisaanihim warra arraba isaaniitiin shahaadaa dubbatanii qalbii isaaniitiin dhugoomsanii ergantanaa hojiidhaan dhugoomsan jechuudha. Hojiidhaan hin dhugoomsan. Waan qalbii namaa keessa jiru ol baasee qaamni namaallee hojjataa jechuudha. والحياء شعبة من الإيمان جل رسول ربي صلى الله عليه وسلم. خبجا غرچون خلفنا غرچون سالفتون isiin illee damee iimaanarraa hii jedhe. Namni gartee waa salfatu, namni muraa ofii eeggatu, dameen iimaanaa qalbii isaa keessa jiraachuudha jechuudha. Faja'ala al-qawla wal amala min al-iimaan. Kun argamaan Rabbi hadiisa kana keessatti jecha laa ilaaha illallah jettu iimaanarraa godhan Rabbuma godhe. Wal amala ammallee hojii gaafa imaatatul adhaa ani xariiqi jedhu dalagaallee iimaanarraa godhanii jechuudha. Ayyib. Gaafii 136tti gadi yoo tarru maddaliilu calaa anna al-iimaana yaziidu wa yanqus. Ragaa qabnaa iimaanni namaa ni ida'a hin dabalaa fi hin irrataa irratti ragaa qabnaa jedha. Akka ajaa'ibaatti Qur'aana Rabbii qabna ka. Iimaanni namaallee gadillee ni buhaa hin dabalamallee Rabbii yoo fedhellee iimaana namarraa fuuchuu danda'a. Yoo fedhellee iimaana sii kennee kufrii sirraa deemsisuu danda'a. Yoo fedhe gartee kufrii sirra kaa'ee iimaana si keessaa mulquu danda'a. الدليل على أن الإيمان يزيد وينقص قوله تعالى. رجاء نتكمن قرآن سورة المدثر 31 جل yoo deemne iimaanni namaa ni idaa jechuu Qur'aana kana nuuf kenna. ويزداد الذين آمنوا إيمانا ويزداد الذين آمنوا رب ندبل إسانوان أمنني في إيمانا أمنتي إسانف دبلا جتا إيمانا إسانف دبلا أكما تطاع ربي قوتن أكما تجج ربي قوتن أكتغر ربي تديات ربي إيمانا سيف دبلا أكت ربي كرافقاتن akkati waan hin taane hojjettu Rabbiin illee iimaana irraa si fageessaa jechuudha. Iimaanni namaa hin dabalas, hin irratas, hin dhabamas, hin argamasii jechuudha. Rabbiin garagalchaa ta'a qalbii namaa waan ta'eedhaaf. طيب ودليل زيادة الإيمان رجاني إيماني إن دبلا هو دليل على إمكانة نقصانه جد. Ragaan jiru hin mijjaawaa iimaanni namaa hirrachuunii fi dabaluun illee hin mijjaawa jecha. Gariin ni amana, gariin ni kafaraa, gariin iimaanni isaa dabalaa bulaa, garii immoo iimaanni isaa gadi buhaa bulaa jechuudha. طيب gaafii 137 ما هي عقيدة أهل السنة والجماعة في لزوم الجماعة مع ذكر الدليل جرى. عقيدة أهل السنة والجماعة والنجر عقيدة جرى كيستي جماعة hordofuu yookaan wajjin jiraachuu keessatti maal jedhan aqiidaan jara yookaan hoo qabannoon jarri qabatanii deeman Waliin deemuu keessatti, walumaa galatti waliin deemuu keessatti maalirra jira aqiidaan ahla sunnati wal jamaa ragaalee dubbachuu wajjinii jechuun. يعتقد أهل السنة والجماعة، warri ahla sunnaa wal jamaa ni dhugoomsan، وجوب لزوم جماعة المسلمين، dirqama jedhan jamaa muslimaa wajjin deemuun, walii galanii deemuun dirqama jedhan. Maaliif jennaan، ومن شذ شذ في النار jira rasuuli rabbi صلى الله عليه وسلم. فعليكم بالجماعة، walii galteedhaan wajjin deema. فإن يد الله مع الجماعة، gargaarsi rabbii warra jamaa agartee wajjin deemu wajjin jira. ومن شذ شذ في النار، namni har'allee hawaasa muslimaarraa, jamaa muslimaarraa addaan bahee deeme, guyyaa borii qophaasaa jahannam keessa walii gadi maraataa jedhan. طيب، وإمامهم، imaama muslimaa gartee ordofuun illee waajiba jedhan, imaama gartee isaanii ordofuun dirqama jedhan. وعدم مفارقتهم، ammallee imaama isaanii irraa adda bahanii jiraachuun, imaama isaanii wajjin jiraachuun dirqama, imaama isaanii jalaa bahuun dhorkaa yookaan kilkilii yookaan haraama jedhuu jedhe. والدليل قوله تعالى، ragaan kanaa jecha rabbii olaaneetii jedhe. Akkija rabbiin: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا، qabadhaa yookaan irratti walii galaa، بحبل الله، aada rabbii jechuun diin rabbii qabadhaa walii galaa، جميعا، haala tokko taatanii millaa tokko hordoftanuun diin rabbii qabadhaa wajjin deema. ولا تفرقوا، addaan hin babahinaa jedha. ولا تفرقوا kana akkuma hadiisa dheengadda dabarsinee sana، وستفترق هذه الأمة، ganaa ummanni kiyya kun addaan baatii wayi 73 jedhamiti. ولا تفرقوا bakka jettu kana mee deemaa Xabrii yookaan Qurxubii ilaalladhaa. Firqaalee 73tti qoode jechuudha. Firqaalee 73tti qoode, hundasiyyuu bakka bakka kaaya jechuudha. Kanaaf rabbiin keenya ولا تفرقوا، addaan hin bahinaati. Ahla sunnaa wal jamaa'aa qabadhaati. Karaa hadiisaa qur'aanaa hordofaadha. Wajjin jiraadhaa jedha. طيب. Gaafii fuula 74, gaafii 138. ما هي عقيدة أهل السنة والجماعة في طاعة الأمور مع ذكر الدليل jedha. Aqiidaan ahla sunnaa wal jamaa yookaan deemsi isaanii yookaan waliigalteen isaanii tole jechuu keessatti, warreewwan daanyolee tole jechuu keessatti aqiidaan ahla sunnati wal jamaa maalirra jira? Walumaa galatti amiira ofii tole jechuu keessatti aqiidaan ahla sunnati wal jamaa maal jedha? Ammoo aqiidaa namni rabbiin malee namaa hogganamuun hin jiru jettu jirti. Kanaaf jararraa akka nu dabnuuf akkas godha. يعتقد أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة ni dhugoomsan yookaan hoo ni amanan yookaan hoo ni deeman maal jechuu irratti؟ وجوب طاعة ولاة الأمور المسلمين، ولاة أمور المسلمين، waajiba dirqama tole jechuun daanyolee muslimaa jedhu، في المعروف، waan toltuu keessatti daanyolee muslimaa hordofuun dirqama jechuu, dirqamaa jedha, hin jiraame dirqama. ولو كانوا فاجرا، utuma mataa isaaniitii illee jallatoo tahanii hordofuun isaanii dirqama. Maaliif jennaan, badii isaanii isaantu itti gaafatama, jallina isaaniitiif isaantu itti gaafatama waan ta'eef, waan rabbiin nurratti taayitaa jaraa kennee fi jara hordofuun dirqama, waan diin keenya nurkatti hin tuqneen jechuudha. والدليل قوله صلى الله عليه وسلم، ragaan kanaa immoo jecha ergamaa rabbiiti. Ergamaan rabbii akki jedhan صلى الله عليه وسلم: على المرء المسلم، nama muslima tahe irratti ni jira، السمع، daanyaa gartee isaa dhagahuun، والطاعة، waan inni jedhe tole jechuun isa irratti jira. Fiimaa ahabba wa kariha, waan jaallatteef waan jibbite keessattillee daanyaan kee si ajajnaan, amiirri keessan sin ajajnaan, kan muslima ta'e waan khayrii keessatti si ajajnaan, qalbiin kee jibbullee qalbiin kee jaallatullee, wanni ittiin si ajaju sun waan khayrii waan shari'aan beeku taanaan hordofii jedhama. Illaa an yu'mara bima'asiya, yoo wanjalatti si ajaje malee, gaafa inni wanjalatti si ajaje hin dinda jechuudha. Maaliif jennaan, laa xaa'ata lilmakhluuqi fi ma'asiyati alkhaaliq. Rabbii kee kilaafuun hin jiru kaa. Ajaja ilma namaa, ajaja makhluuqaa gochuuf jettee ajaja khaaliqa keetii diduun hin jiru. Fa'in amara bima'asiya, yoo inni immoo wanjala daangaa Rabbii cabsuutti isin ajaje, falaa sama'a walaa xaa'ata, tolellee hin jedhina, hin dhagahinaallee jechuun. Akkasii aqiidaa ahla sunnati wal jamaa. Darsiileen keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Darsiilee biraatiin hanga walitti deebinuttu, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isni jennanaaf galatooma, ulfaadhaa. Sirriitti ilaalladhaa kitaaba kana. Insha Allah xumuru kaanii waggaa xumurres darsii biraa seenna. Ayya, ustaaza keenya Ustaaz Ismaa'il anaa dhufu, baga nagaan dhuftanii, darsiin gara keessanii itti fuftanii. Akkasuma ustaazoleen gara jalaa jirtanullee tartiibaan ol baatanii tartiibni isiniif kennama. Daqiiqaa 58 nu hafe, hangasuu ka turtii waliin goonu taana. Ayya, ustaaza keenya Ustaaz Ismaa'il anaa dhufu, baga nagaan dhuftan. Nagaa maami? Sagaleen koo nagaa maami? Nan jira amma silaan. Ni jirtan, ni jirtan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akka ajaa'ibaa jirtani malee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkasiga, maasha Allah, tabaarakallah, ulfaadhaa, galatoomaa, wayyoomaa isaaniin jenna. Jazaa isaanii jannata alfirdoos Rabbi nu haa kaffalu. Warra irraa fayyadamullee Rabbi nu haa taasisu. Hunda ustaazowwan erga ganamaatii bakka kana taa'anii waa isin barsiisuu jiran, waa himuu jiran, waa qooduu jiran, wallahi jazaa isaanii jannata alfirdoos Rabbi haa kaffalu. Isin immoo warra dhaggeeffataa jiru, warra itti fayyadamullee Rabbi isin haa taasisuu isiniin jedha. Egaa har'a manuma teessanii diriirfattanii, akkasumatti illee dhaabbattanii, kaan sammaanis akkasi fayyadamaa yoo nageessanii, ergasii immoo shaantaa baatanii waa meeqa guurratanii akkasi deemanii bulanii, deemanii bulanii, miilli kun nama dhodhoohee akkasitti waa baratama ture. Amma immoo inni sun hafee akkasitti kun amma itti fayyadamaa jirtan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isii kana hin dagatinaatii isiniin jedha. Ayyee, insha Allah Rabbi nu haa laaffisu. Kaleessa immoo ani seenuun illee naa hin mijanne. Silkii kiyya cufaa ture, kanuma keessa isinirraa badee, dhiifamaa isiniin jecha. Insha Allah ammaanis gara sagantaa deebina. Dheengadda waan walii himne wayiitu jira. Waan walitti himne wayiitu jira. Ni dhageessuumi, waan walitti himnetu jira. Biyya silkii lafa kaa ittiin faffagaatu laata ofii. Waan walitti himnee akkasi kottaa, akkasi kottaa waliin jenne wahiitu jira waan ta'eef akkasii isiniin jedha. Amma immoo sagantaa yookaa carraa gaafii fi deebii. Eewwa, yaadataa jirtan natti fakkaata. Namni qophooftanii dhuftan qophooftanii dhuftaniitu. Namni qophooftanii hin dhufin immoo wanni biraa hafe, silkii ittiin fagaatinaati, akka nama silkii bira hin jirre silkii laayikii tuquun dhiisina. Yoo dide immoo harka baasuu isin dhiisina. Akka kanaa isiniin jedha. Mee gaafii isinii kenna gaama, gaafii isinii kenna gaama, gaafii isii babbareedduusi. Ishi. Ayyee taate. Mee warri qophoofnee dhufne jettan laayikii godhaa mee al tokko. Warri qophoofnee dhufne jettan. Eewwa, tokko. 2, 3, ishee 4, 5, 6, 7. Allahu Akbar 8, 9, 8, 9, 10. Akkas immoo Rabbi isinii haa laaffisu. Isin hundaaf Rabbi haa laaffisu. Maal jechuudha garuu? Manatti dhiiftanii yoo dhuftan ta'e ol fiigaatti dhaqaa fudhaa kottaa malee maattam goona ga'a jiru alattam goona mana oo manatti dhiiftanii dhuftan ta'e ol fiigaatti fudhaa kottaa sha jedhaati al tokko. Manatti inni isee dhufe mucaa tokkotu yoo qormaate namni jennaan manatti inni isee dhufe akkamitti jennaan maa sila gaafa barattu akkamitti baratte jennaan maa kitaaba irratti hafe ga'e. Kanaafiyyuu akkas ta'an natti fakkaatan keessanii kunis. Akkas isiniin jedha ofii gaafii qabdani ofii keessanii gaafii qabdani am mee amma namni gaafii qabdan Ustaazi, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaa xiqqaa wayii namni kan qabaa gaafii. Ayyee taate dafiga. Eshi mee namni biraan namni gaafii qabdan. Akka jedhe abbaa kitaabichaatu akka jedhe yeruman awwala isinii kaa'u jedhe. Waja'altuhaa nan godhe bisiigati su'aali wal jawaabii jedhe. Siigaa gaafiitii fi deebiitii nan godhe jedhe. Wannan immoo akkasitti kaa'eef jedhe. Litasuhula alal mubtadi'i. Argitanii? Litasuhula akka laafuuf jedhe. Alal mubtadi'i mubtadi'ee irratti akka laafuufan akkas godhee jedhe. Hin yaaddeenaa isin gaafii hin yaaddeenaa. Ala gaafii jedhamu hin yaaddeenaa. Qalbii keessan qalbii isatii warri kuttu sana dhiisaa ofirraa san. Maaliif? Wannichitti yaadamee akka isinii laafuufan kaa'ee jedhe beektanii abbaan kitaabaa. Maaliif? Ilmi yoo gaafii qabaatte bareeddi. Isinis yoo naatanii rifaatuudhaan qabattan iyyuu gaafiidhaan ala qabattan iyyuu amma yoomii isin hirkaan baddu ilmi ittiin sun. Ayyee. Eshi mee namni biraa namni gaafii qabdan itti fufaa. Isinii kenna tokko tokko isinii kennuu deemaam. Ayyee taate. Bismillahirrahmanirrahiim. Eshi. Su'aal gaafiidha jenne gaamma mee gaafii maa hukmul amali bihii jenna. Su'aal maa hukmul amali bihii jenna. Deebii isinirra barbaadaa harka kennadhaati. Gubbaa kana bakka tokko na hambisaati. Mee warri gubbaa kun maa hukmul amali bihii. Ayyee bootaa tokko na hambisaa yoo warri gubbaa kun yoo deebiin deebine bootaa tokko na hambisa. Eewwa. Yoo deebiftan immoo deebisaa kaa gadi bu'a. Ummu Musaaf. نعم السلام أيه. عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جواب ديبين فرض العين على كل قارئ. فرض العين لا تسنى مطر. فرض العين أجن أكاسي ما شاء الله تبارك الله. أيوة أكاكان قالتهما الفادة. إيش ammas nama biraati. Kan maraatibu tajwiidii fil qiraa'ati. Nama biraati. Kan maraatibu tajwiidii fil qiraa'ati. Ijoollee harka baasaa. Ummuun hadha badhaafamuu qaban. Inni biraa. Ayyee mee ayyee ummu Hamza harka fuun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لغة واصطلاحا كتاب أردفان جرو قرونا كيف. Akkasii kan maraatibu tajwiididha. Maraatibu tajwiididha. Maraatib. Eeshi. Ayyee dheebottuu diinii tokko ol baasa. Dheebottuu diinii harka baasaa turte isiinis. Eshi. Ayaagaa. Dheebottuu diinii isirra harka fuunee kaanu. Wiitingii seenik. Yoo argaa jiraattan ol baasaa nam tokko warri bira jirtan. Tuqadhu lakkoofsa. Kara borootiin baatee moo ijoollee? Harka baaftee kaate. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذي أفوري. Afurii jedhan. Eewwa. Homaan jettan nu bira geessanii ummuun illee badhaafamuu qaban jedheera silumaa wal irratti kaaseera. Xiqqoo hafe ammas. Eeshi. Xiqqoo hafe. Ayyee dheebottuu diinii bira hin jirtu ayyee ummu Musaaf. Ummu Musaaf.